Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu daawwattootaa fi hordoftoota Aammaqaayii Show arra eenyu wajjiin arkamta Aammaqaayiin arra maalii hojii eenyu faadha wajji arkama namoota haaraya Aammaqaayiin wajjiin isin hin daawwatin wajjiin arkama dhuguma Micciir jaaniin micciir show jaaniini micciir naaf isa walitti hin dhufini malee fiidiyoo irratti isiniif fiidiyoo takka wajji isin hin marini malee keessaan wal quba qabna waan irratti wal quba qabnus ni beektan gaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya waan san dhiifnee jira waan isin itti nu beektan san waan isin itti nu beektan san naafi micciir dhiifnee jirra boon dhiifne Gara malee. Eh? Eh? Ammas as deebi awoo salaamtaa sisaa bite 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 awoo Ashamaa ashamaa harka fuune kabajamtootaa fi hordoftoota keenya jirra jirtanii isiniin jecha har'a Amaqayii biratti argamna. Amaqayii fi Hamdiyaa tuub Hamdiyaa. Jarri kuni terroristiidha uummata gartee shoororkee. Na kofalchiifte yaala mee himi himi nin koflalleedha himi Hordoftoota keenya shoororkeessitoota. Gammachuu kofluu qabnaa misirroo ammoo kofallee. Garuu immoo namni hin dogoggorre hin jiru. Namaatiitu wayittis nama naqa shoororkeessaas nama nama godha anaatu ana ammaali yoo ja'an namni dachi garagalcha. Hordoftoota keenya waan akkanaa kanarratti dachii garagalchineeti ifi iffillee Namni dirqamee nu file jechuu kooti. Maaliif gaa fi fille gunju namni nurra ra'u yoo fidhiifne mataa gubbaan nu daanaaf namni osuma akkamiin nama fidhiifna hoo nuti nuti maali hoo nuti bar Leenjiifnee egaa nama firraaf jalaan bifne dhiifama gaafanne daawwattoota keenya nulleen jibbina. Keessatti isinumaaf himaa turre fiidiyoolee isin himarra keessatti Nuti amma yaa ilaafi daawwattoota miti. nun abaarinaa nun arrabsinaa firraa dhoorkine nama kana Akkana. akkatti isaan balloo fi baar Nu hidhanii anaa kana hidhanii anaarra isin dura Balloo fi taa'ee baarsan dhiifama hagaan an gaafadha. jaaladhu. Balloo fi baarsan hagaan an jaaladhu. Dur ni Garuu jaalan. si maaliif si ammas keessa jirta. Isin hunda mana jaashi siis wajjin turree bara. Dhuga. Balloo fi baarsun bakka itti na dhaabbatan hin qabu. Balloo fi ma balloo. Akkasuma yeroo anilleen dheertuu akkasuma viidiyoos dubbii hojjechuu teetii irratti turre. ee ee. Oggunii fi isaan isin hiitanii akkasi goggootan san balloo san fa'a Garaan kun akkana bakkumaan taa'u gimgimna jaa. Ana shoorar keessaa rakkaan isinitti hin dhufne. Jara kanaas ammoo yoo Bineensa akka tokkotti dhiibnu finne taate. bineensa san hunda wulii bar gumnee dhabamsiifne yaa hoomee waa hunda hin dubbannu. Ah, Kabajamtootaa fi gaafa sanii- hordoftoota keenya gaa dogoggorree jirra. Dogoggora waan hunda dalaguun gaarii miti. Isinillee dhiifama nu godhaa isinin jenna. Akkasuma gaafatee jira dhiifama hundarra deeme. Nama hunda dhiifama gaafachuu deema. Anaan kunoo gara nagaa na Gaafadheen geessu jira. deema amma qayi nama nagaa ta'e. Anarra isaarra nama nagaa ta'e namni dafee bayyanatees isa garuu bakkaan an geessan illee hin geenye isaan an lafallee waliin laaqu amma qayyuma shoorarka isaa kanaatiitu nagee ta'e anis kunoo baarii fi bal'oo faajii Hordoftoota hordoftoota keenya Hamdiyaas waliin jirra Hamdiyaan haa isin salaamtu salaamtaas illee duraa saamnee Assalaamu jira. alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya dhiifama jenne gaa'ee isinillee dhiifama nu godhaadha. Na'am dhiifama isin gaafatte Hamdiyaan tuub arraan tana isii mana Sitti arkamna An amma hamdiyaalleen amma, wanni itti dhugumaa dhiifama. michir nama na balleessan akka jarriniin ani irraa kaffaladhe kun warra na miidhe malee warra ani isaan miidhe. Ee gurbaan siin jaaladha jee jaalalaan akka malee si godhe Anis dhugaadha. nama Ee, waan Haasofni kee dheeraadha. Saamuun sunuu Na'am. ani balleessaan qabu silaa Na'am dhadheetiin sammuun na banamtee amma hamdiyaa asitti Abrahaim fanniftees. Dhaaphu jeeni isii numaa'u Osoon an jara sanii wajji wali jiru duraan gurbaa jaalalaan maarreen godha jee fanni akka malee isii godhe haasofni isii dheera yoo isin himne daawwattoota keenya gizee biraati tafaasila dubbii isii tana lafa takka takka lafa isinii keenya haa ta'u immoo hamdiyaa arra deebiseetiin karaa nagayaa dheengadda viidiyoo takka ta'u hojii mar waan nagayaa qabattee isinii dhufte hamdiyaanis micciiriis akkasuma Nuti wly An dhugaa- waan babbareedduu dhugaa waan itti dubbachuudhaaf bu'artan amma malee keenya hayyee isinitti hin fayye malee isinitti hin fayye. Hordoftoonni immoo akka ilaalchi dogongoraa hubatan malee ani haatutu irra miidhamtu. Badiin inni nurra Bara hordoftoonni dalage. nama miidhamaa kanan arku. Akkamitti Hawaasni jaalala- biyya Kanan alaa. arku. Wallah Allah mic- waan irratti dalagamee arku jira malee taatee. Akkamitti akka isaan nu godhan isaa way Ani arkan. bira Eenyuun mee tokko amma isin shororkeessitoota malee isin booda Michiin maqaa akka jarri akka ana godhan atooysii godhan isa bal'oo fi fatiyaadhaan bahar jaartii isaa akka na gubbaa dhaabee jaartiin isaa akka na cafeetu. Haa shuuf komantii takka hin barreessaniif. Sankaa hin barreessaniif ni jaalatan. Nutis nu jaalachuu qabdan daawwattoota. Dirqama Namni ta'a. isin bira tokko ta'uu qaba. Kanaaf daawwattoota Nama keenya dogoggora dalage. Hamdiyaanis Dogoggora kana akkasumatti dogoggora hin dhiisaadha. dalayin. Isinis waan kana Dubbiin si dhaabaadha. dheertu. Amma Hamdiyaan faan Ani hin badiin qabu. Hin qabdu. Ani isinumaatti hin fayye isinuma ati faan dhiisi. Eh. Waan feete waan dhabde hunda anarraa beektaa laakiin jaalalaas yoo ta'e jibbaas yoo ta'e ni dhufani kutaa. Yaani wanni takka waan eh, taabitaa fi waan if jijjiiraa jiru mutaqayyiraa. Kuni waan jaalaltiniif jaarsinis qabeenyinis ni dhufaa ni kuta. Laakiin ani niin jira ammallee niin jira. Isinitti fayya malee isa gubeetiin isaa haasilaa carraasaati. Itti hin aarin akka aaranii Amma mukan darba dhiisi. jette Oromoon. Amma Hin aarin. Laa wallaahi Amma immoo isinitti gammachuu. fayya malee laa dhuguma san ilaalcha Oromoo biratti ilaalcha hamaa ilaalcha fudhatama hin qabne akkaan hin qabaannee fi fedhe viidiyoo tanaas akkarra kaa'anii namni hundi ilaalcha hamaa na bira qabate harkeetiin dhiise malee gochisaa. Hamdiyaan yaada bareedaa kana isinii qabdi daawwattoota kiyya gaa. Wallah. Hamdiyaanis waan abaaruu turtan isii miidiyaa kanarra diles hin turin yeruma miidiyaa wanni tummaan itti miidiyaa kanarra miidiyaa kana banattee miidiyaa kanaan isin hojii haasoo barbaaddeefu miidhinsa gurbaan isii isiin jaaladha jee miidhe maallaqa qabdi maarre jee ati dubbiin isii tafaasilli isii dheeraa Ati akka si malee bira godhe jirtu viidiyoon san? viidiyoon san na birallee jirti Tama, ana isuma bira tanaa'u jirti, obboleessa karaa nagayaa ilmoo akka keetii waan nagayaa isin jireenya dalee kee duufin oofadhu jeetiin jalaa isinii na deebise. Hamdiyaa bar Ah, naa awwaan dhaqqabee bar naa dhaqqabe. Awwaan na dhibe Amma amma naa qayi. dhaqqabe. Amma qayi waan na dhibe. Hayyee. Kabajamtootaaf hordoftoota keenya akkasuma qaamaan koo beekamu dhuguma namni naman amanu namni naman amanu kunoo Hamdiyaanis ta jaalalaan wali gannaqamtee wali gannaqaa biraa Eh, tartiiba biraa seentee gurbaa wali gannaqee. eeha qollofamtee Abrahaamitu- zik taatee darbamte hawaasnichumaan ol tufee nama tuftan isin hordoftoota keenya Yaa nun tufin akkanatti. tufinaa tufamnee jirra du'aa nuu godhaa Dhiifama nuu godhaa. karaa sirrii deebinee jirra if falmanna irratti namni nu falme Kanaafuu amma qayi egaa Mee har'a si bira jirraa bisa. Mee dhuguma keessatti arraan tana baga rabbiin na bira si arkamsiise mujrimummaan teenya kalaas arra booda asitti nu booda maqaan nu arranfamuu fi wanni hamtuun nuun ja'amuunis arra booda La, if dhaabnee falmachuu jirra. lala asirra wayii Falmannee mi Asirra osoo ni wayii falmannee nuti mee sittiin asi keessatti hima yaa'u dubbiin tun ibidda tokko na qabsiifteen. Ani niin falmadha jeetiin jara nu cafaqee jara Akkana nu hidhee nu feddage mana isaatitti daaraa nu godhe san kaa hin laalini daawwattoonni fi hordoftoonni keenya nu abaarsuma nu dhiyeessan. Sirri. Ee. Feetun gafeete dhiifama ji. Ee an kanumaafuu gooma hundaafuu waa mara waa maraafuu dhiifama isin gaafadhe. Sirri. Wili waan akkanaatti deebi'u dhiiseetiin jira. Namicha sanis namichuma Oromuma magaalaa tana keessaa akka nuti nu wajjin waan san godhaa turre sanuu itti garagaleetiin namichuma sanuu isa wajjin akka namicha sanuu qabnee jara sanii wajji cafeenu godhuu deema micciiris yaammadheetiin jira. Hamdiyaanis ta nama fannifte jettanii isillee arrabsoo turtan isiis qabadheetiin jira. Namoota hedduu akkana akkanaa kanaan magaalaa tana keessa qabadhee namoota kana yaammadhee guruppii takka taanee nama nama miidhu kana irra bobba'uuf deemna. Uummatallee fayyifatee hordoftoota keenya isinilleen akka waan anilleen tarree tee tana na naqii jeeniitiin Arra dhufe dhugatti. arratti dhufe Eh. akka waliin nu fayyifte jeenii kabajamtootaaf Geesseetiin akkasuma kunoo itti isin itti Hamdiyaas. fayyisa. Eh. Hamdiyaallee nuti wulii nama nama miidhurra qabsooyna nama nama miidhu hogguu jennu gaa Laal ni jiraami waan takka takka Haala faa miidhaa gabbaanii kana adda miidiyaa baasaa. gubbarraa Ani lallaban. samman tana nama Haala nama miidhaan miidharraa addisii tokko baasa. amma kaatis nama nama miidharraa tokko. Maaliifin Kanaa si miti yaame? bara. Maaliifin si Suuraa tana dhufe? Maaliifin micciir yaammadhe? Umma hordoftoonni maal nu barreessaa turan? Nu caalaa nama Nu nama- barreessaa turan. Nu arrabsuu turan. Yaa ka afaan maarree Nu yaa caalaa nama nama miidhu jiru jira. Daaf kaayanii Nuti warra mul'ateera. Ilkeeti jalaa kun hanga karaa illee arrabsuu tura. Yaa daafkicha yaa Qoroffe yaa ma. Ta kanaaf asii xaame atis. Tunnumaa qacaca ya rabbi si haa ajjeesu Haqqisee rabbi lafaa si haa nyaatti naan dhabamsiisu. jaaneeran. Micciir haqqisaa Kaafaan hin dhiqanne faa jaan kaafaan akkuma dhalatti afaan jimaa fajaanii bara. Uumaa rabbii tanum danda'an Garuu godhaa ture. ayi no no no. Kuni galatooma. Haa galatoomanii. Galatoomaa. Kan nu Galatoomuu faarsitanis, qaban. kan nu arrabsitanis, kan nu abaartanis galatoomaa hordoftoota keenya isin mataa keenya gubba jirtan. Garuu immoo nutis kararra hin jirru ni beeyna akka kararra hin jirre. Ammaaf immoo kararra deebineeti waan bareedu. Waan isin itti nu arrabsitan san ifirraa haquuf isinitti as baane. Oggu takka mee carraa olii laannu. Ayyee. Namoonni nama miidhe kun Amma fakkeenya badiin takka badii biran nama geessiti. Gochi tokkos gocha biran nama geessaa. Na'am. Wal fuutee. Nuti miidhama miidhamneetutu poweriin laalaa nu keessa jirtu keessattuu poweriin gara jaalalaati. Ani businessaan fayyadamu. Ani immoo nu jireenya kana gaa'ila jireenya kanaan wajji gaggeessi jee shariika jiruu kuyyaa jee osoo laalladhu itti deemu karaa biran na geessi dhimma biratti ani maallaqa asiif hin seene jee haga lole atillee gaan takka keessa Dhugaa, keessa anuu quba qabda. keessaan jira, gaafa Hunda san sin dubbisanii. himanii hunda sin dhiisan ni beekta. Jara namoota dhalaa keenya keessatti ilaalcha akkanaa kana yaadu dhiirti immoo isin amma nama nagaa isin hin jennu. Fakkeenya namni nagaa nama kuma adada hin qabne naa lakkaawamu. Kanneen badii akkanaa kana dalagoo miidhaa hagamii namni akkanaan of ajjeesee jira. Akkanaan nama isaa dhabee jira. Ani waa hunda gammachuun tiyya hundi karaan si keessa Naam, naam, baajee dubbiin ana tee dhuga. harkatti Micciir si kanneen galee ma micciir dubbiin isiidha. sirriidha sirriidha. Dubbiin Isa si kana galtee maal ja'a wal jaalalaan miidhamtee Jaalalti isin jaantuni amma isin miidhamtuudha. Ati miidhamtuu miti nama miituudha jedhaniin. Maaltu itti duubame? Lakki akkasiimi ilaalchi kun dogongora. Eeyoo namni namaan jee namni siin ja'a ati fitti hin beektu rakkoo ta'e Ati ififuu miidhamtu. miidhamtu namni siin nama miidhaa jaan ja'a. Dhokatte gaa akkam taata? Akkasi si dhokoo kaalmi nama. Dhokattee miree as Kana deebiteetuma gaafii Ni gaafii tana waan nu deebisu. Isaanumaa naa Khalas, isaan haa deebisanii. deebisan. Jaalallee kiyyanii dhabee. Dubbiin tun humna Hordoftoota keenya Humna dubbiin teenya tun laalla eekatti Humna dhabnee teenya humna waliin. teenya ol taate komantii jala barreessaa Laanii si waan kana. isaanii badanii balleessu Dhugaan nama gurbaan san yaadachisa. miidhee jira siin jaaladha jeen osoo jaartii qabu haala isaan irra Ana waliin malee gahan ana qofaa hamdiyaa tokko Laalee qaba. bar viidiyoo Ta sun biraa laalee. takkaa Laaltee jira duniyaa Karaa jedhanii. kan na gubate. Ayifiifuu mujriman naan jechaa jiran jeetumaan use malee Akkatti ani. ibsitu hin qabdu teetiifuu si arrabsanii. Aywa. Laa fakkeenya sammuun Jaalalaan miidhamuus hanqa nama miitu. Garuu ammoo Daawwattoonni maaliin ni dhaamani beekan. beektaan namoota jaalalaan taphatan warra gartee osoo nama hin feene faa nama hin jaalanne faa si jaalanna namaan jiru. Horii jecha. Nama jaartii mana dhiisee Si jaalan. sin jaaladha jaartiin qabu jiru. Ah. Qalbiin jaalalaa tun badduudha. Qalbii namaaf ittiin deebisina. Amma isii tana Na'am. haga isiin shoorarkoyte. Bifa saniin miidhamte osoo jaartiin mana jirtuuti jaartiin Ibraahim Look mana jirtu laal. Rakkoo Mee yoo guddoo dhugaa tana irra wajji deeme hoo namni. Qoy kaa tana. Numaa mana geesse mana isii dhaabar. Gaafa kaaniif. Laa isiillee isiillee ni Dhalaan tun miskiina. ni miidha. Takka ta biraa ammaas kamiisa kanarra wahaa isii jettu karaa kuchiise isaa fi wanni isaatu waliin dhabamanii achitti hin dhaabe ilaalchi isaa badaa ta'uu agarraan na qofaa miti nama hedduudha. Amma immoo namni tokko gocha badanii balleessuu kana ilaalcha dogongoraan nama fida micciir keenya dhuguma san yoo olii himne. Siin jaaladhaa waan biraa sunnatallaa wa rasuul jaartii takka karaa nikaa godhattee fuudhu amma na gallakkisi mataa kiyya na qulqulleessi allaan illee ni didi. Wallaa akka onneeti yaa akka haaraa nikaa isaa ittiin hin heerumu dhiira saahibumma isaa silaa akka ittiin aarsin gina akkanumaanuu shari'aa islaamaatis hin cabsu. Kanallee bee isa ija fedhan jalatti haa barreessan kan hordofne. Booni kaasaa bool xaggoone akka Lola. booni kaasaati bool taame. Gubbaan gara galchine lafaan Kaasaa anaa akkan godhu beekaa dhiisi. Ayyee. Gaafa sanu si. Ta nikaasaa sin rakkisinati. Nikaasaa akkana gubbaan gara galchine lafaan dhoyna laal. Jaalan nama Maaliif ammoo gaa daawwattoonni miidhamuu akkanaa intala takka osoo jaartii qabanii jaalalaan jaartiin qabu jechuudhaan maallaqa qabdi je'ee jaalalaan taphachiisee jaalalaan hanqa isiin sadarkaa gartee mataan nama tuqamu miidhamni irra gahu Amma miidhamni kana maali Waan nama sii akkanaa himame, kanoo sii akkam himame. taanu jettan boo Laa. boo nama akkanaa kana faaf irraa dhorkina. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya Wayyaa kana Rabbii komantii biyyee. jala nu barreessaadha. Viidiyoolee gara xumuraa yaanee jirra. Itti Ammoo dhaga waan maal itti dhaammattamne? Waan wanni ni jiru akkuma nama takkattu fakkaataan akkana dhalaan warreen sagaleen teenyetu nama viidiyoon tun isaan dhaqqabde namni waan akkanaa yoo isarra hin dhufin ka ollaa irratti illee ka dhufte ni jira. Maqaa jaalalaa dagalee godhatanii maqaa jaalalaa sababsatanii maqaa jaalalaa sababsatanii osoo hin taane ammallee nama guddaa umrii kee 66 laa akkasii miti inni maxaxa miikaa liqimse malee ween anuu kana gitaara lafee isaa kana gitaara godhadheen dha'u kamiin godha osoo hin jiru rabbi naraa hojjisiisa asiisan deebi. Dhiifama gaafachaa jirru duuba nama kana miidhame kana faa cinaan dhaabbatinaa yoo nu Amma duruu yoo aarree amma bara. cinaa dhaabbannee amma gurbaa kana Amma gurbaa komantii- duruu aartee atuu aartee If gubbaan garagalchine. gubbaan garagalcheettee bara aaraan si bute. Kabajamtoota hordoftoota waan akkanaa tana ilaalan kana mujrimaas aarsitu jina dubbii ammaa asirratti Mujrimummaa jechuun bara- irraa dhorkina gurbaa kana miyyoo intala Waan tanaati. akkanaa tana afaan nama aarsa laal. Kanaaf daawwattoota Ani keenya. ammallee dhiifama ammallee yoo akkuma agartee walitti dhufne sanitti waan akkas irraan barbaadu mataa kee isinitti kannee Aalee amaanaa anis nasiiba kiyya. Faksii fudhattuu maali? Lakki faksiin osoo abbaan as jiru hin jiru shari'aa islaamaan cabsinu ani Haa, hin islaama cabsinu, islaama irraa cabsinu. dhalatee Dhugaa ta'a keetti, yoonii fi lakkii hiika jiru ta'es mukkiin.